Akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii faanaa sagantaa afaan Oromoo irratti qophiin tibbanaa keenya torbaanichaan tokko sa'aatii kanatti simbiraan geenyu kan guyyaa har'aa eegaleera. Qophii keenyaan har'aas akkuma kanaan dura barame dhimmoota garaagaraa kaasaa tibbanaa taateewwan ta'an hedduu isaanii waan keessaa filanne waan of harkaa qabnuu fi kana kaasaa wajjin turtii taasisa. Dhimmoottan hedduu biyyaalessaa darbees ammoo kan naannoodhaa hedduutu turanii taateewwan kanneen ammoo raadiyoodhaanis televezyiiniidhaafis bal'inaan kanneen uwwisa laanneef ni jiranii garuu ammoo sadan isaanii filannee taateewwan gurguddoodha jennee toorratti marii taasisuudhaaf kan jennu daawwattoota keenyatti akka daawwattan isin affeerree jechuudha. Itoophiyaan haa oomishtuu sosochiin jedhamu egaa waggoottan afraniin dura eegalamuu isaanii yaadatama. Kanaanis jijjiiramootni garaagaraan seektara indaastirii irratti keessattuu dhufee jira. Kana ni kaasna seensa irratti. Dhimmi lammaffaan keenya immoo guyyaan kaleessa guyyaa hojjettoota sadarkaa addunyaattis sadarkaa Itoophiyaattis guyyaa kabajamee oolee waan ta'eef sana waliinis wal qabsiifnee guyyaa hojjetaa yogguu jennu akkamitti ilaalama hojjetaan guyyaa kana akkamitti ilaala qaamni biraa akkamitti ilaala guyyaan hojjetaa akkamitti ibsamuu danda'a kan jedhus kaasaa turte. Guyyaan hundi garuu kan hojjetan hojiitti jirra waan ta'eef. Addatti garuu guyyaan sun moggaafameef. Dhugaadha. Gara xumuraatti ammoo eegaanii taateewwan gurguddoodha jennee jirra keessattuu ministeera maallaqaatiin jillee durfamu United States of Americaatti dhaabbilee maallaqaa darbeessamuu dhaabbileewwan garaagaraatii waliin marii gamlameedha taasisanii jiru. Maal irratti mari'atanii maal fidee fi dhufa Itoophiyaadhaaf biyyaa fi waan jedhu irratti akkasuma qabxiilee muraasa kaasnee mari'achaa isin waliin turtii taasisna daawwattoota keenya aga xumuraatti waliin turaasanii jenna. Addis Taamiraatii fi Dhugaasaa Huphaa ogeeyyii gamtaa kallattii waliin isin waliin jirra. Waliin turammas. Nudaawwachaa jirtu galatoomaa haga xumuraatti ammoo akka waliin turtanis naffeerree daawwattoota keenya tibbana keenyaan dhimmeetrii irratti xiyyeeffannu ni jiru. Inni jalqabaa dhimma indaastiriitii wajjin wal qabata. Itoophiyaan oomishuudha qabdi yookaan ammoo Itoophiyaan haa oomishtu sosochii jedhamu seektara indaastirii irratti eegaan jijjiiramootni hedduu dhufanii jiru. Jijjiiramootni kunniin akka dhufaniifis egaa kan kaayeffatedha bara 2014 muummichi ministeera Itoophiyaadha. Seektara kanarratti xiyyeeffannoon kennamee jijjiiramootni hedduun akka dhufaniif kan karra saaqee jechuudha. Erga siyaasigaa hojiileen hedduun hojjetaman waan jiraniif jijjiirama arguun danda'amee jira keessattuu sosochiidhuma kanaan jechuudha. Sosochiin kun sababoota garaagaraa qaba akka eegalamu kan taasifameef jechuudha. Gama faayinaansiitiin ta'uu danda'a, gama bu'uuraalee misoomaatiin ta'uu danda'a. Darbees ammoo humna namaa gahoome, humna namaa beekumsaan badhaadheen akka seektarri kun hojjetamu kan ammoo sochoofamu galeessaa taasifachuudhaan hojiilee hojjetamaniin egaa bu'aan guddaan dhufeetii kan jiru. Inumaahu waggoottan sadan kana keessa dandeettiin oomishummaa Itoophiyaa dhibbeentaa 15 akka dabalee jirudha. Odeeffannoon ministeera indaastiriiraatii arganne kan mul'isu jechuudha. Torbaan kanas egaa keessattuu jijjiiramootni dhufan kunniin gaariidha tikfamuudhaa qabu. Caalmaatti dandeettiin oomishuu fi oomishtummaa biyyattiirra akkasuma dabaluudhaa qaba waan jedhuun sosochiin garaagaraa taasifamee jira. Guyyaa boriitis akkasuma ekspoon guddaan ni gaggeeffame jechuudha sadarkaa biyyaatti. Egaan akkuma tikaastee addisi eebila 29 bara 2014 bakka ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed argamanitti sosochiin Itoophiyaan haa oomishtu jedhamu eega jalqabee waggoottan sadan lakkoofsifne keessatti amma sadarkaa maal jedhu irra geenyetti kan nuyi jiru Itoophiyaan oomishaa jirti lafa jedhu geenyeera. Sababiin isaa iyyuu jalqaba sochiin Itoophiyaan haa oomishtu kan jedhu kan itti jalqabame Itoophiyaan damee kamiin yoo oomishte yookiin immoo kamirratti yoo xiyyeeffatte bu'aan irraa argamuu danda'a kan jedhu xiyyeeffannoowwan kallattii garaagaraatiin kaa'amanii keessumaa dameen indaastirii xiyyeeffannoo guddaa argachuu qaba jechuudha. Mootummaan hojii bal'aa hojjetameen amma jijjiiramoonni hedduun dhufanii sababiin isaa iyyuu kanaan dura indaastiriiwwan galtee dhabuurraa kan ka'e sharafaalaa dhabuurraa kan ka'e akkasumas immoo humna namaa ga'oome dhabuurraa kan ka'e sadarkaa amma barbaadame oomishuu ga'uu dhabuu isaaniirra gahanii kan turani amma jijjiiramni dhufee oomisha akkasiin jirtu kan agarsiisu. Egaa jalqabumarraa kaasee misooma dameewwan garaagaraatiin taasifaman qonna fudhachuu dandeenya, damee indastiriitiin fudhachuu dandeenya, tajaajila akkasumas immoo gama dijitaalaayizeeshiniitiin xiyyeeffannoo gama diinagdeen biyya kanaaf fooyya'uu qaba jedhamee xiyyeeffannootti kenname keessa Itoophiyaan haa oomishtuuni dameen indastirii keessumaa dhimmoota ijoo barbaachisoo ta'an galtee oomisha dheedhii kan indastiriiwwan barbaadan keessumaa amma
indastiriin biyya keenya keessatti oomishan galteewwan isaanii asuma biyya keessa akka isaan argatan gochuu oomishnee isa sanas sonatti daballee oomishnee alergii keenya akka dabaluu dandeenya. Akkasumas immoo meeshaa biyya alaatii galchinus biyya keessatti oomishuudhaan sanaan bakka buusuu akka dandeenyu xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaati kan inni ture. Keessumaa immoo gama dhiyeessii faayinaansii wajjin wal qabatee akkasumas immoo yaa'insi faayinaansii kan fayyaalessa ta'e yookiin immoo tasgabbaa kan ta'e akka jiraatu taasisuu keessatti sharafni alaas akka argamu gochuu keessatti hojii bal'aa hojjetameen Itoophiyaan oomishaa jirti jechuun danda'ameeti. Dhugaadha. Egaa akkuma ati yuukaaste keessattuu maddii diinagdee Itoophiyaadha. Armaan dura maal akka ture ni yaadatna. Qonna ammayyaa haa ta'u malee qonnaa fi qonna irratti kan bu'uura taasifatee ture. Erga riiformiin yookaan immoo mootummaan jijjiirama gara biyyaatti dhufee aangoo fudhatee booddee immoo maddeen garaagaraa adda baasuudhaan madda diinagdeedhaa ta'uun akka danda'amu agarreeti kan jiru jechuudha. Kanneen keessaati atu kanuma caqaste akkuma jiran ta'e indaastirii fi turizimii irratti keessattuu addattamu bu'aan yookaan immoo jijjiiramni akka dhufe kan argaatii jirudha jechuudha. Indaastiriiwwan kunniin egaa meeshaaleen yookaan immoo bu'aaleen oomisha isaanii iddoodhaa gara iddootti garaagarummaa haa qabaatanii malee carraa hojii gama uumuutiin isa ta'u Itoophiyaan dandeettii oomishtummaa ishee yeroodhaa gara yerootti akka dabaltu taasisuudhaa wajjin wal qabate darbees immoo oomishuma lammii biyyaatiin dandeettiidhuma lammii biyyaatiin oomishamuudha danda'u sana gara biyya alaatii fidaa fi yookaan immoo garchaadha kan turre hin yaadanna waan ta'eef jechuudha. Kun immoo biyyattii maal dhabsiisuu akka danda'u ofitti amanamummaan akka hin jiraanne yeroo mara waama meediin biyyoota garaagaraa biyya alaa ta'an caqasuudhuma qofa ture. Amma garuu proudly yookaan immoo namni gammachuudhumaan sirriitti meediin Itoophiyaa uffata jedhu ta'uu danda'a. Tajaajila yookaan immoo oomishaalee sibiilaa garaagaraa zayitawwan garaagaraa kanneen akka tajaajilaaf oolanis ta'ee darbees immoo kanuma nyaataaf irree oolan biyyatti oomishuun danda'ame bakka buusuun irree danda'ame jira jechuudha. Bakka buusuu jechuun immoo callisneetuma oomishuma biyya keessaa fayyadamuu qofa osoo hin taane gatiin isaatis guddaadha. Itoophiyaadhaaf kun maal jechuu akka ta'e gara wabii nyaataa mirkaneessuu sanatti gama oomishtummaan akkasuma dabalee jira taanaan immoo oomisha biyya alaatii garuu sana bakka buusuu qofa osoo hin taane gara immoo ekspoort gochuutti akka deemuudhaaf jennurre kan akeekudha jechuudha. Keessattuu oomishaalee zayitaatii waliin wal qabatee yookaastee jirta ta'e taatee Itoophiyaa keessatti ni ta'a jedhameetu yaadamneedha waggoottan sadan darba kana keessatti addatti keessattuu sosochii Itoophiyaan haa oomishtuutiin kan hojjetamaatii jiran jechuudha. Kanaaf oomishawwan kanneen guutummaa guutuu sadarkaa jedhamuun yeroo itti aanan keessatti Itoophiyaan ofii isheetii yoo inni oomishte ta'e wabii nyaataa mirkaneessuu fayyadamummaan lammiilee namootni carraan hojii uumamuuf kunillee akkasuma akka gahooman kan taasisudha jechuudha. Inni kan biraan kan kaasuudhaa dandeenyu indaastiriiwwan hedduudha lakkoofsaan guddataniiti kan jiran sadarkaa biyyaatti jechuudha. Indaastiriiwwan kunniin ammoo egaan kan lakkoofsaan guddatan mootummaan seektara kanaaf xiyyeeffannoo waan kenneef jechuudha. Fakkeenyaaf indaastiriiwwan gurguddoo ta'an akka biyya keenyaatti kan ittiin rakkataati turan humna ibsaatii wajjin wal qabatee anniisaa dhiyeessii wajjin wal qabatee hanqina jiru. Waan kana furuun immoo danda'amee jira. Furuun kan danda'ame waan itti addaa hojjetame miti. Xiyyeeffannoon irratti kennameetidha. Xiyyeeffannoon irratti kennamee jira taanaan egaa wanti hin jijjiirre hin jiru yaada jedhudha. Kanaaf indaastiriiwwan xixiqqaa jedhamaniitu armaan dura adda baafaman sanarree gara sadarkaa isaaniirree fooyyessuun akka danda'amu kan argamedha jechuudha. Ati waan baay'ee kaaste Taaddis keessumaa amma oomisha Itoophiyaa keessatti oomishamu fayyadamuuf dhabuu wajjin wal qabatee wantoota garaagaraati kan ka'u. Keessumaa amma indaastriiwwan biyya keenya keessatti oomishan keessumaa kanneen paarkiiwwan indaastirii bakka garaagaraatti dhaabatan keessatti yeroo hedduu wanti kanaan dura baratamee ture maali lammiilee biyya alaatu dhufee achi keessatti paarkota indaastirii sana keessatti oomishuudhaaf carraa argata ture kanaan dura. Amma oomishtoonni Itoophiyaas achi keessatti akka isaan hirmaatan taasifamuun jalqabameeti kan inni jiru. Kana bira darbee immoo oomishni biyya kana keessatti oomishamu maqaa tokko qaba sadarkaa standardii exportiitiin jedhama yeroo baay'ee. Inni sun biyya keessattis fayyadamummaan akka mirkanaa'u gochuudhaaf yookiin immoo namni akka fayyadamu gochuudhaaf kan sadarkaan isaa eeggate akka ta'u taasifameeti kan inni jiru. Kan bira bakkee oomishaa fi gurgurtaa wajjin wal qabatee indaastiriiwwan kanaan dura rakkatu turan. Amma haalli mijataan paarkiiwwan indaastirii bakka garaagaraatti babal'ataniiti kan isaan jiranii achi keessatti oomishuun akka danda'amu. Akkasumas immoo bakkee gurgurtaa dhiyeessii oomisha isaaniis akka biyya keessattis biyya alaattis dhiyeessuu danda'an sochii Itoophiyaan oomishtuu keessatti waan qabatama dhufe jechuudha. Inni biraa sochii Itoophiyaan oomishtuutiin bu'aawwan argaman keessaa aadaan hojii lammiilee akka fooyya'u taasiseeti kan inni jiru. Sababiin isaa iyyuu
namni kanaan dura maaltu baratame namni avokaadoo qabu avokaadoodhuma sana gabaatti geessee gurguru malee sonatti dabalee yookiin immoo gara juusitti jijjiiree gabaadhaaf dhiyeessuun baay'ee baratamaan ture. Amma garuu indastiriiwwan garaagaraa keessatti hojiiwwan oomishaa gama manufakcharingiitis hojiiwwan jiran keessatti sonnitti dabalamee namni akka gabaatti oomisha isaa dhiyeeffatu gochuun danda'ameera. Inni bira qulqullina oomisha keenyaa eeguu wajjin wal qabatee xiyyeeffannoon kenname. Gabaan nuti addunyaa irratti dhiyaannee oomisha keenya gabaadhaaf dhiyeessinu irratti gabaan kan sirraa bittu kan ishiitti tolu filatteeti. Kan qulqullina qabu kan standardii isaan kaa'aniin nurraa bitu. Kanaafuu fi waan madaalu sana dhiyeessuun immoo gama abbaati. Gama abbaati. Sana dhiyeessuu akka danda'amuuf hojiiwwan bal'aan hojjetameeti kan inni jiru. Inni bira carraa hojii uumuu wajjin wal qabatee kanatti kaaste. Egaan xiyyeeffannoon yookiin immoo utubaan sochii kanaa maali? Tokko oomisha dabaluudha. Inni bira alergii biyya alaatii gara biyya keessaatti galu hir'isuudhaan kan biyyatti oomishniin bakka buusaa deemu. Inni bira immoo inni sun carraa hojii akka uumu gochuu sharafa alaa akka inni biyya keessatti immoo fidu gochuu irratti xiyyeeffannoo taasifameen hojiin amma ammaatti hojjetameen bu'aan argamsiise keessumaa amma damee kanaani dhibbeentaa 15 guddinni mul'achuu jechuun sadarkaa biyyootan guddataa jiran keessatti yookiin immoo sadarkaa biyyootan galiin isaanii giddu galeessa akka qaqqabuuf hojjetaa jiran keessatti milkaa'ina gaarii jechuun ni danda'ama. Dhugaadha. Aadaa hojiitii waliin wal qabatee tariitii akkuma qabxii xumuraatti yookaan kaasuun ta'e fooyyeen mul'ateeti kan jiru. Fooyyeen kamiyyuu kan dhufuudhaa danda'u xiyyeeffannoo dhumaati kennitu sanarraa akka ta'e kan hubannudha. Sa'aatii hojiitii wajjin wal qabatee indastiriiwwan keenya sa'aatii 24dha kan isaan hojjetanii. Kun ammoo egaan durdurii ta'eeti sa'aatii 2tti gallee yookaan 8tti bahee yookaan 11tti wanni jedhu suni hagas maramite nammoo tokkotu humni namaa isaa suni qisaasareetoo hojjetamu osoo hin taane sagantaadhaan sa'aatii 24 guutuu indastiriiwwan keenya dandeettiin oomisha isaanii akka dabaluuf humni namaatis akkasuma akka sirnaan faayidaarra ooluuf yookaan hojii mul'atu hojii bu'aadhaan dabalame tokko akka hojjennuuf irree kan taasisidha. Aadaa hojiitii wajjin wal qabateetis jijjiiramni akka dhufaatii jirudha. Namootni carraan hojii indastiriiwwan kanneen keessatti uumamuuf irree akkasuma namoota leenji'anidha dubbii giddugalawwan leenjii garaagaraa ni jirani sadarkaa kolleejiitti adda baafamanii carraan hojiirree akka isaaniif mijatu dursi akka kennamuuf irree akkasuma hojjechuudhuma qaba. Hojii dhabaa waan ta'eef qofa taa'uu yookaan ammoo carraa hojii akka argatu miti amma kana taasifamaa jiru. Namni carraa hojii kennamuufii qabu kan dursa laatamuufii qabu nama gahoomi barnootaanis ta'uudhaa danda'a. Garuu ammoo dhimmootni kunneen waan ogummaa irratti xiyyeeffatanidha waan ta'eef kolleejiiwwan ogummaa garaagaraa irratti sirrumatti seektaroota carraa hojii uumuu fi ogummaatii waliin ta'uudhaan carraan hojii akkasirratti uumamaaf jiruu fi fayyadamtummaan lammiilee yookaan ammoo dargaggootaarree akka dabalaatii jirudha jechuudha kan hubanne dhimma itti aanutti ce'uu dandeenya. Dhimmi keenyatti aanu kanumaa wal qabata keessumaa guyyaa hojjettoota hojii wal qabatee guyyaa kaleessaa guyyaan kun sadarkaa addunyaattis akkasuma akka biyya keenyaatti kabajameeti kan inni jiru. Maal kaaftee ammate yeroo haasaa keenya keessatti sa'aatii hojii hojjetaan hojjetu hojii wal qabatee xiyyeeffannoon guddaan kenname biyya keenya keessatti sochii gaariin jira. Duraan immoo maaltu ture hojjetaa fi hojjisiisaa gidduutti garaagarteen jiru maali? Hojjetaan sa'aatii anaaf malu tunaa kennamuu qaba. Sa'aatiin hojjedhetti waan argachuu sana qabu sana argachuu qaba jechuudhaan gaafiin jalqabuma mirga hojjetaa fi hojjisiisaa kan jedhu kun akka dhufu godhe keessaa isa kan. Sa'aatiin 24 kan nuyi qabnu gaafiin guyyaa hojjettootaa akka itti kabajamu godhe tokko sa'aatiin 8 sa'aatii hojii. Sa'aan 8 immoo sa'a bashannanaa. Sa'aan 8 immoo sa'aatii boqonnaa akka ta'u hojjettoonni gaaffii keessumaa sirna sooshaalizimii keessatti kaasaniin kun dhufuu danda'eeti kan inni jiru jechuudha. Kanaaf haalli hojii rakkisaa akka hin taane mindaan gadaanaa akka hin taane akkasumas immoo sa'aatiin hojii dheerachuurraa kan ka'een namni hojii hojjetu sun miidhamni akka hin geenye gochuudhaaf gaaffiin akkasii kun jalqabame. Egaa amma sadarkaa addunyaatti guyyaa beekamaa guyyaa namni kamuu kabaju ta'eeti kan inni jiru. Dhugaadha. Namni kamiyyuu ogummaa qabuunis haa ta'u yeroo qabuun hojjechuudha qaba. Hojiin kun ammoo egaa tajaajilummaadhaan akka ta'uudha qabu. Lammii akka tajaajilaa jirru, biyya akka tajaajilaa jirru hubachuun barbaachisaadha. Akka hojjetaa tokkotti yookaan ammoo akka abbaa ogummaa tokkotti yookaan akka ogeessaa yookaan ammoo akka ogeettiitti jechuudha. Akkuma atiyyuu seensaratti kaastee guyyaan kaleessaa kun meewwaan kan inni taateewwan garaagaraatiin kan inni kabajamuudha qabu. Inumaahuu takka maal jedhan namooti tokko guyyaan kun guyyaadhuma hojjetootaati jedhameetoo ka'eeti kan jiru. Guyyaa hojjetootaa jechuun
hojii dhiisnee adabannee taa'uu osoo hin taane gaafilee jaarraa 19ffaa keessa akkuma taateewwan yookaan ammoo sirnawwan mootummaa garaagaraa keessatti gaafileen hojjettoonni kaasaatii turanii jiru. Hojjettoonni kunniin mirgi isaanii hedduu tuqamaatii kan ture kaffaltiidhaa hojii wal qabatee ta'uu danda'a faayidaa addaa ta'uudha danda'a bakka hojii sanatti eegumsi taasifamuu fi yookaan ammoo kunuunsi taasifamuu fi dhabuurraatii kan ka'e miidhaan hedduu haga lubbuu ofii dabarsanii kennuudhaa qaqqabaatii ture ni jira kun seenaadhaan amma kanarree of eeggannoon hin taasifamu yoo ta'e biyya keenyattis haa ta'u biyyoota garaagaraa irratti ni jira ture. Hojiin hojjetamu tokko kan bu'aa barbaadamu sana argamsiisuudhaa danda'u mirgi hojjetaadhaa kun yoo kabajamedha yoo eegamedha bakki hojii hojjetaadhaa sun yoo mijataa ta'edha waan jedhu fayyaansaa yoo eegamedha waan jedhuun egaa guyyaan kun kan gaafileen akka kanaa kun yookaan ammoo abbootiin aangoo gaafasii callisaniituma mirga kana dhiibuu isaaniirraatii kan ka'e yookaan ammoo gatii otoo ittiin kennine hafuu isaarraatii kan ka'e gaafiin kun cimee gaafii hojjettoota idil addunyaa gara ta'utti deemee mirgi kabajamuun akka qabu immoo gara boodaatti dhufeetoo hojjetaan mirgi isaatii eegame sa'aatiiwwan hin daangofne sa'aatii 10-12 ol kanuma hojjetaatii ture daangaa tokko maleedha garuu ammoo gara guyyaatti yoo xinnaate yookaan ammoo sa'aatii 24 keessatti seeraan sa'aatii 8 hojjechuu akka qabu raggaafifame yookaan ammoo kaa'ame jechuudha. Kanaafi kan sa'aatii lakkoofsaa sana qofa osoo hin taane eegumsii fi tajaajilli inni kennu sunirree akkasuma bu'aadhaan kan dabalame akka ta'uu fi kunuunfamuudhaa qaba. Kaffaltii barbaachisu sanarree akkasuma argachuudhaa qaba. Waan jedhuun gaafiin kun kan ka'ati ture. Amma kanas egaa hojiidhaan tajaajilummaadhaan dabarsuun of kennuun akka barbaachisurree argaati kan jirru jechuudha. Seektaroota garaagaraa keessatti iddoowwan garaagaraa kanneen mirga hojjetaatti bu'an yookaan ammoo fayyaan hojjetaadha akka hin eegamne taasisan jiraachuudha danda'u. Yeroodhaa gara yerootti garuu akkanaan mirgi isaaniitis fo'amee kaa'amurraatii kan ka'e mirgootni akkanaan ni dhiibamu yoo ta'e immoo kan fayyadamus caalarraa miidhaatu dhufuudhaa danda'a waan ta'eef mirgi hojjetaadha eegamuudhaa qaba waan jedhuun guyyichi kan yaadamu. Deemee nuun garuu gaafa guyyaa hojjettootaa kana kaasnu maal hojjanneetu maal hojjechaatiidha kan jiru maaltu hojjetamuudhaa qaba lammii biyyaatiif darbees ammoo nuun ogummaa keenyaan eenyuun akkamiin dhaabbata kam akkamiin tajaajiluudhaa qabna waan jedhu sana kaasuun barbaachisaadha jechuudha. Kana wajjin wal qabatee dhimmoonni kaan keessumaa nageenyumti indaastirii nuti keessa hojjennu akkasuma nageenyi hojjetaa hojiirra jiru sana akkasumas immoo ogummaan hojjetaan qabu suni guddachaa akka deemu gochuu keessatti manneen hojii mataan isaanii itti yaaduudha kan isaan qabaatan. Sababiin isaa mana hojii tokko keessatti hojjetaan hojjetu ga'oo meera taanaan bu'aan inni buusu yookiin immoo awutuputiin achirraa nuti argannu sun waan baay'ee gaarii ta'u ta'a jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannoon gama kanaan yoo godhame waan amma kaaste keessaa nageenya nama dhuunfaa miti nageenya mana hojii sun yoo eegne nageenya nama dhuunfaa yoo eegne dhaabbata suntu fayyadama biyyatu fayyadamaa ta'a jechuudha. Kanaaf guyyaan hojjetaa yommuu yaadatamu amma miidiyaa hawaasaa irratti kaleessa wantoota hedduutu kan barraa'aa ture footoodhaan karaa garaagaraatiin maali wanni namni yaaduu qabu guyyaan hojjetaa tokkoffaa xiiqii fi kutannoodhaan biyya keenya biyya guddataa jirtu kana guddisuudhaaf hojjechuu irratti xiyyeeffannoon kenname kan yaadatamee oolu ta'uu qaba. Kana wajjin wal qabatee addis tajaajilli kominikeeshinii mootummaas ibsa kaleessa yookiin immoo ergaa dabarseeni haalli hojii mijataa indaastiriiwwan oomishaa fi dhaabbilee tajaajila kennanii haqa hawaasummaaf dhaadannoo jedhuun guyyaan kun ni kabajama kan jedhu. Kana jechuun maal jechuun waan hedduudhaas keessatti kan nuti ilaaluu dandeenya. Haqa hawaasummaa yogguu jennu hawaasa keessa nama dhuunfaa jira. Hawaasni achi keessatti hojii sana irratti hirmaatu dubartiin namni umuriidhaan ga'oomes dargaggeessi hirmaachaa jiraachuu danda'a. Keessumaa amma indaastiriiwwan garaagaraa qabatama qe'ee keenya yoo ilaalle indaastiriiwwan garaagaraa keessatti dargaggoota hedduudha kan hirmaachaati jiran. Warri sun akkamittiin isaan hojjechaa jiran? Tokkoffaa xiiqiidhaan hojjetanii bu'aan akka argamu gochuu irratti isaan mataan isaanii xiyyeeffannoo akkasii qabu. Lammaffaan ammoo qaamni isaan hojjisiisu suni isaaniif eeggannoo taasisa. Mirga isaaniin kabajaa fi kaffaltii isaaniin maluun kaffalaa'e kan jedhu ilaalamuudha kan inni qabaatu. Kana wajjin wal qabatee qaamoleen garaagaraa dhimmamtoonni jiraachuu danda'u waan kana irratti kan hojjetan mirga hojjetaa kabachiisuu wajjin wal qabatee galii biyyi kun argattu wajjin wal qabatee indaastiriin yoo socho'e yookiin immoo yoo bu'aa argamsiise achirraa kan fayyadamu biyya waan ta'eef xiyyeeffannoon kennamee guyyaan sun yaadatame yoo oole gaariidha kan inni ta'u. Hojiin biyya keenya keessa jiru hedduudha. Damee qonnaatiin ta'uu danda'a, manufaaktcharingii, albuudaa, hojii turizimii irratti amma dargaggoonni karaa onlaayiniitiin kan hojjetan jiranii akkasumas immoo kan daawwachiisan jiranii kun maal fida biyya keenyaaf galiidha kan inni fidu. Kanaaf
xiyyeeffannoon kennamee fi yoo hojjetame bu'aan achirraa argamu gaarii ta'a. Amma kana aadaa dhumtu hojiiyyuu geeddaramaati kan jiru. Namni tokko an akka dhuunfaa kootti maaltu na barbaachisa jedheetoo barbaacha koo yookaan ammoo fedhii koo hin guuttanne yoo ta'e sa'aatii kana hojjedhu jedheetoo of dandaangeessa yoo ta'e hin ta'u jechuudha. Fedhiin kiyyaa fi qabatamaadhaan fedhii kiyya sana galmaan gahuudhaa fi tarkaanfiin ani tarkaanfadhu sochiin ani taasisu hojiin ani hojjedhu suni maal akkanaa fidee beeku maal akkanaa fidee dhufu beekuun qaba jechuudha. Kanaaf akkuma ati yuukaaste amma sadarkaa biyyaalessaatti biyyi keenya amma gama maraan sochiittidha kan jirtu. Riiformiiwwan biyya kana guddisuudhaa danda'an biyya kana ceesisuudhaa danda'an hedduu mootummaan fudhateetoo tarkaanfiitti galameeti kan jiru. Tarkaanfii kanaan ammoo yeroo mara boqonnaa malee kan humna isaatiin isa ta'u beekumsaan isa ta'u maallaqaan isa ta'u waan qabnu sana biyya keenyaaf goone yookaan ammoo aarsaa kanfalamuudhaa qabu sadarkaadhuma kanfalamuudhaa qabu sanaan kanfallee biyyi teenya waan nurraatii barbaaddu sana gochuudhaa qabna ooluu fi qabna wanna jedhu kaasuun yookaan ammoo yaadachiisuunis barbaachisaadha jechuudha. Hojiin kee aadaa mana hojii ati hojjettu sana fakkaachuu qaba. Bakka nan jiru kana akkuma sin jedhe dhuunfaa koottanii wannan barbaadu sana galmaan gaachuudhaa fi mana keessatti nama na wajjin hojjetu wajjin walii galuun qaba. Sagantaa baafadhee socho'uun qaba. Torbaan kana keessa yookaan ammoo torbaan har'aa waan kana argachuun qaba yoo jedhe hagan torban sana gahutti wantoota narraatii eegaman sana sa'aatii 24 takkaa'uu yaadaan takka ammoo gochaan hojjechuudhaan qaba jechuudha. Bakkeewwan tajaajila yookaan ammoo manneen hojii mootummaa keessattis tajaajilli nuun uummataaf kenninu ni jira. Waggoottan darbe yookaan ammoo yeroo darbe kana keessa ni yaadattoo ta'e guyyaan hojiidha dirqama wixataa haga jimaataatti aadaan jedhamu tokko ni jiraata. Wixatuma sanayyuu hojii galii sa'aatii 2 walakkaa yookaan ammoo sa'aatii 3 galtee dirqama sa'aatii 11 yookaan ammoo 11 walakkaatti bahuun kun fiiganii gara manaatti galuun kunis ni jira ture. Qabatama amma jiruun dhugaa dubbachuudhaaf seeratti bu'uu itti gaafatamummaa fiduun kun waan biraa ta'uudha danda'a. Garuu qabatama amma jiruun kenna tajaajilaa jiru ammayyeessuudhaaf yookaan ammoo itti quufinsa abbaa dhimmaa sana fiduudhaaf guddina yookaan karoora mootummaan baasee sii kenne yookaan ammoo karoora mana hojii jiru sana akka galmaan geessuuf tariitii sirrumatti ni hojjetta yoo ta'e sa'aatiidhaan ala yookaan ammoo waan dursa ofitti himte sanaan alatti socho'uun akkasirraa eegamu akkasuma ofitti himuun barbaachisaadha waan barbaaddu sana galmaan gahuudhaaf jechuudha. Akkuma amma dhiyeenya kana agarreetii kan jiru iddoowwan yookaan ammoo manneen hojii mootummaadhaa yeroon tajaajila isaanii yookaan ammoo bakki tajaajila isaanii adda baafameetiin jiru ni jira. Manneen hojii tokko abbootiin dhimmaa hedduu keessummeessuurraatii kan ka'e yookaan ammoo sa'aatii dheeraatti fudhachuurraatii kan ka'e sa'aatii dhumti tajaajilarree akka fooyya'u manneen hojii murteessanii jiranii sanbannirree akkasuma guyyaa hojii akka ta'u kan murteeffame ni jira jechuudha. Kunniin egaa guyyaa hojjettootaa kana gaafa kabajnu yookaan ammoo gaafa yaadannu hojiin nuti hojjennu sun akka hojjetaatitti bu'aadhaan kan dabalame ta'uu akka qabuuf bu'aadhaan akka dabalamuu fi waan nurraa eegamu sana hojjechuun dirqamadha. Tajaajilli nuun kenninu sun hagamta akka itti quufinsa hawaasaa yookaan ammoo itti quufinsa tajaajilamtoota kanneeni fidee jira jennee ofitti himuun of gaafachuun waan lammiidhaaf biyyaaf ta'u hojjechuun nurraatii eegame jechuudha. Baay'ee gaariidha. Sa'aan keenya deemaa jira waan ta'eef gara dhimma keenyatti aanutti dabarra. Dhimma keenyatti aanu egaa yommuu kaasnu ati jalqaba beeksifteeti kan turte ministeera maallaqaa Obbo Ahmed Shidee gidduu kana gara Ameerikaa Washington DC'tti malaniiti kan isaan turanitti gara sana kan deeman isaan jala qabataniiti. Jilli isaa wajjin deemes immoo marii waggaa dhaabbata maallaqa addunyaa fi baankii addunyaa waggaadhaan gaggeeffama mariin kun egaa achirratti argamanii sochii gama dinagdee goorootiin Itoophiyaan taasisaa jirtuu fi amma itti jirtu kan turtes marii gaggeessaniiti kan isaan jiran waltajjicharrattis waltajjii sanaan alattis Itoophiyaan mul'atteeti jechuudha. Kuni waltajjiin kun waltajjii sadarkaa addunyaatti isa guddaadha. Sababiin isaa iyyuu biyyoonni daldala investimentii akkasumas immoo kanneen biroo irratti maamila hawwachuudhaaf fedhii qabanii waltajjii kanarratti hirmaachuun isaanii yookiin immoo affeeramuun isaanii iyyuu gahee guddaadha kan inni qabaatu. Itoophiyaan egaa akkuma beekamu erga fooyya'insa dinagdee gooroo taasiftee asii bu'aa gaariin hedduun argamuu isaarraa kan ka'een hirmaattuu sadarkaa kanaas taateetti kana qofaayyuu miti achirratti immoo maqaan Itoophiyaa skayeeti kan inni jiru mariiwwan sadarkaa garaagaraatti taasifame irrattis immoo keessumaa gama ministeera maallaqaa Ameerikaatiin sadarkaa nama Itoophiyaan keessumaa gama riifoormii dinagdee goorootiin taasifte kun kan jajjabeeffamu ta'uu isaati kan kaafame jechuudha achirratti. Kun maalirraa kan dhufe dhaabbanni maallaqa addunyaa fi baankiin addunyaa itti dhiyeenyaan Itoophiyaa wajjin akka isaan hojjechuu danda'an
karri keenya banaa ta'e maali yeroo baay'ee dhaabbileen kunneen kan isaan jedhani biyyoonni tokko tokko sadarkaa istiraatejii lookdi ta'e kan isaan fayyadamani keessumaa diinagdee isaanii ofuma isaanii hammatanii qabu akka maaliiti jechuudha akka lukkuuni killeeshoo fi hammatte kan cuujitti jijjiirame kan bade akka jechuutti kanneen yaadaa turan kanaan dura Itoophiyaan garuu amma dhaabbilee dhuunfaa akka isaan jajjabaatan gochuudhaan hirmaattota akka isaan ta'an gochuudhaan akkasumas immoo riiformiiwwan kanneen biroo garaagaraas taasisuudhaan yeroo amma diinagdeen Itoophiyaa sadarkaan guddinaan namarra jiru ji'oottan salgan darban keessatti guddina agarsiises hubanneeti kan inni jiru waan ta'eef sadarkaa gaariirra jiraachuu isaati kan mul'atee jiru jechuudha. Dhugaadha. Sadarkaa gaariirra jiraachuudhaaf ammoo egaa akkumaati yookaas agarsiistuuwwan garaagaraa caqasneeti kan jiru. Waltajjii dhumti kun yookaan ammoo imalumti hojjettoota yookaan ammoo dursitoota damee diinagdee Itoophiyaadha kunniin kan baankii biyyaalessaa dabalatee deetaa ministeera maallaqaa darbees ammoo ministeera maallaqaati kan turan waan ta'eef kun Itoophiyaan Ameerikaadhuma sana deemuu qofa osoo hin taane waltajjiin isheen irratti hirmaatteetiin jirtu sun murteessaa akka ta'e Itoophiyaan hagamta akka dhagahamtummaa yookaan ammoo murteessummaa biyyoota gaanfa Afrikaa kana keessatti akka isheen qabdu tokko ija lama sadii ilaalamuudhaa dandeessa garuu ammoo waltajjiiwwan akka kanaa kunniin sagaleen Itoophiyaa kallattiidhaan sila qaama bakka bu'utu jira miti takka ammoo waltajjiilee garaagaraa irratti wantoota hedduudha kan jiran akka gareetitti qoqqoodamanii ta'uudha danda'a kunniin bakka bu'ummaa Itoophiyaan ni qabdi dhaabbata kana keessaa qofa osoo hin taane Itoophiyaa dhumti nama bakka ishee bu'uun nama dhimma ishee beekuun nama hojii ishee hojjisiisuun bakka bu'uudhaa fi sagalee ishee gaafii ishee fedhii lammii biyyaa keessattuu ammoo kan gama diinagdeetii wajjin wal qabateetoo jiru kana dhageessisuudhaaf deemuun ishee waan guddaa akka ta'e kaasuun ni danda'ama kun ammoo dandeettiidhuma yookaan hariiroodhuma dippiloomaasii Itoophiyaan biyyoota garaagaraatii wajjin qabdu isa ta'u dhaabbilee idil addunyaa garaagaraatii wajjin qabdu yookaan ammoo qabaachuu barbaaddu sana sadarkaa itti aanutti akka geessuudhaa danda'uuf agarsiistu akka ta'e kaasuudhaa dandeenya jechuudha. Addatti keessattuu Ameerikaa keessatti egaa dhaabbatni maallaqa idil addunyaadhaa ni jira. Darbees ammoo miseensa dhaabbata daldala idil addunyaa Itoophiyaan ta'uudhaaf egaa adeemsa hedduu eegalteetii kan jirtu. Biyyootni miseensa daldala idil addunyaadhaa ta'an kunniin egaa murteessummaan isaanii hagamta akka ta'e sochiin daldalaa isaanii biyyoota garaagaraa keessatti akka fedhii isaaniitti socho'u dhaabbileen dhuunfaadhaa biyyoota miseensa ta'an kanneenitti akka isaan Ameerikaadha wajjin yookaan ammoo biyyoota miseensa dhaabbata idil addunyaa ta'an kunniin sochiin isaanii firiidamii qaba yookaan ammoo akka fedhanitti socho'uudhaaf mirga isaanii laatee jira karra isaanii banee jira. Itoophiyaanis egaa adeemsi isheen amma kanatti jirtu keessattuu fooyyeensi dinagdee goorootii wajjin wal qabatee riiformiin seektara dinagdee irratti Itoophiyaan qabatteetiin jiru bu'a qabeessa akka ta'uudhaa danda'u hojiirra oolmaa isaatiif dhaabbileen biyya keessaas haa ta'u dhaabbileen idil addunyaadhaa hojjetanii jiru taanaan wal dhageettiidhaan hojjetanii jiru taanaan Itoophiyaan miseensa dhaabbata daldala idil addunyaa kana ta'uudhaaf mallattoowwan ni jiru jettee Ameerikaan dhugaa baateetii kan jirtu kun akka ta'uuf ammoo Ameerikaan Itoophiyaadhaa wajjin hojjechuudhaaf qophii akka taates akkasuma itti gaafatamtoonni hojii kunniin aangoota mootummaa Itoophiyaa kanneeniif dhugaa bahanii jiru yookaan ammoo akka bira dhaabatanii akkasuma kaasaniiti kan jiran jechuudha. Yeroo ta'anitti keessatti egaa liqiiwwan garaagaraa Itoophiyaan fudhattu yookaan ammoo barbaaddu akkasuma aanu jira. Kunniin ammoo tokkoffaa dhagahamtummaadhuma Itoophiyaan qabdu sana lammataa ammoo hariiroo dippiloomaasii biyyoota ollaa keetii wajjin wal qabateetiin jiru. Hojiin atti hojjettu dippiloomaasii naga qabeessa ta'e dippiloomaasii lammiilee giddu galeessa taasifate yoo ni ta'a ta'e biyyootni kunniin irraa akkasuma si bira dhaabachuudhaaf yookaan ammoo si waliin hojjechuudhaaf fedhii ni qaban jechuudha. Yeroo taanu keessattuu riiformiin diinagdee Itoophiyaadha yoo qixa karoorfame kanaan hojiirraa ni oola ta'e Ameerikaanis akkasuma kallattiidhaan dhaabbilee dhuunfaa ishee keessattuu kan Itoophiyaa keessa socho'an sirrumatti mootummaa Itoophiyaati wajjin akka hojjetanii fi bu'aa walootiif biyyattiin kun akka guddattuuf gama diinagdeetiinis akkasuma akka humna horattuuf waliin hojjechuudhaaf akka qophii ta'an agarsiifameeti kan jiru jechuudha. Egaa waltajjiin kun waltajjii guddoodha biyyoota gurguddoodha Ingilaandiin dabalatee kan irratti hirmaatanii egaa aangootni mootummaa kunniin yeroo dhiyootti nuunis maal irratti maaltu eenyutu jedhe waan jedhu sana odeeffannoo gabaabaadhaanis daawwattoota biraan gahaati kan turre garuu gamlameedhaan ministeer deetaa kophaatti darbeessammoo warreen baankii hoogganarra akkasuma kophaatti marii guddoo hariiroo dippiloomaasii Itoophiyaa cimsuudhaa danda'an dhagahamtummaa fudhatamummaa Itoophiyaan qabdu sanarree kan gara fuulduraatti tarkaanfachiisuudhaa danda'anii kan gaggeeffame ta'uu fi marii bu'a qabeessa akka ta'e kan gaggeessaatii turan jechuu ni dandeenya jechuudha.
milkaa'ina guddaadha kan itti argame waan nuti kaasne keessumaa deetaa ministeera maallaqaa Ameerikaa Eric Mayer wajjin turtii taasisaniin obbo Ahmed Shide marii taasisaniin Itoophiyaan amma gama fooyya'insa dinagdee isheetiin sadarkaa gaarii irra jirti jedha. Kuni nuuf ibsituu guddaadha. Sababiin isaa iyyuu hubannoon sadarkaa dinagdee keenya addunyaan akkatti nu hubatte waan mul'isuu fi kun milkaa'ina jechuun danda'ama. Isaan keenyas gabaabbataa jira. Dhugaadha. Tarkaanfiiwwan mootummaan gama jijjiiramaatiin dinagdee Itoophiyaadha. Dinagdee lammiilee kanneen fooyyessuudhaaf tarkaanfiiwwan fudhataman ni jiru. Tarkaanfiiwwan fudhataman kunniin ammoo egaa biyyuma keessatti qofa osoo hin taane sadarkaa idil addunyaatti namoota yookaan ammoo beektota dinagdee hoogganan beekanii fudhatama argachuu jechuun yookaan ammoo waliin hojjanaa gaariitti jirtu jabaadha jechuun waan guddaadha. Kun ammoo warreen amma kana hojiitti jiran akka jajjabeessu akka humna ta'uudhaa danda'urree kaasuu ni dandeenya jechuudha. Haa xumurru daawwattoota keenya waan nu daawwattaniif waan waliin turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Addis Taamiraatii fi Dhugaasaa Fufaa turre kan waliin turre torbaanitti aanu sa'aatii wal fakkaatutti dhimmoottan tibbanaatiin isin eegnaa galgala gaarii.